An balaan feete buutuu sin dhiisu haa. Sii galtiimi? Siin jaaladha kanaan jettu obboleessi kiyya maal na seete? An dhagaadha moo maal na seete? An muka. Dhiirti lafaa kaatee dhufteetuma kaa intala ni Feetu wal dhabna gaadha abdii kannitee mucayyoo tanaa barnoota sii fixattu karatti. Fatanaa amata kanaa si laala. Hin dhageessaa? Tapha dhiisi. Fatanaa jettanii barumsi keessan hin dhumatu, guyyuu qaraatuma oolla. Saa dhiyoo saahiba kiyya tokko telefoonni isaa hin buute. Ganna dhiisi, maali mucaa guyyuu karaa mana barumsaatti irraa baanu kararra maana qabaa oolta? Maal barbaaddaati? Ati nama si jaalate hin beektu? Siin jaaladha kanaan jettu obboleessi kiyya maal na seete? An dhagaadha moo maal na seete? An muka. Kas dura an ilmoo namaati yaadu namarraa hin dhaladhe. Maal barbaadda obboleessi kiyya na dabari? Namarraa dhalachuu kee wayin si dideeyan siin jaaladhee siin jaaladhe, namni tokko nama jaalachuun ni jirti. Maal taate yoo qashtiyyee jaalalateetiifin si jala deema malee waan biraati yoo. Way maali gaa? Obboleessi kiyya an jaalalaa fi jinniin beeku narraa fagaadhu. Hoontaan waan si dhufu an keessa hin jiru ayyee. Waan na dhufu taatii miti, an balaan feete buutuu sin dhiisu haa. Sii galtii mi? Maal obboleessi kiyya warraan qaba namarraa hin dhaladhe ayyee, dachirraan baane. Hoonarraa maquu baatte warra kiyyattiin si madha ayyee. Warra ati jettus am ganda bareetiin jira. Ammaa mana si dhufaa, warra keessan bira dhufa, ganda keessan guutuun beekaa. Ati dhiiraa mee kottu karaa mana keenyaa balbal qarqara mana keenyaa dhaabbadhu, ni agarta akkaan si godhu. Ish, maali namni akkana hin dabarre. Naanii akkana jette yoo nan miciyoo tana manuma isaanii dhaqee isiin garsiisne hawaan namaa isaanii gaddachiisanii mi? Kanaaf booda si deebisa turre. Daraan fadhaa. Daawwitii feeta? Ijaama? Meetan feeta? Tani keessa Oromoo jedhee si godhe. Tani keessa kam dura gaarii tani kanarra. Kan feeta? Meetii bareedduu. Bareedduu si garsiisa? Ani gamma gatii si beeka. Gatiin isii rafisha. 15,000 tuni onniidha, Jarmaniidha. 15,000. Wali qaalessite kanatti. Lakki, maali qaalessee isiin akkasuma yoo gaa Chaayinaa feete Chaayinaa siif hin kana, Chaayinaa rafisha. Chaanaan bara waan nama keenya jedhee si godhe asliin fadhaa. Akkas taanaan isiin 15,000 gaamee haa egaa Oromoo jettee Oromummaa fi gotte. Xiqqoo sirraa gabbuusa, haa ta'u 13,000 fide. Immoo nama keenya. Egaa waan nama ofiitirraa wal guddisuun bara kan narraa eega. Ta duraa wal guddisuun tanuma jaamti. Inshallah anis sirriitti sii tolcha. Kun kaa of dura kafalta. Duraan kafalaa amma kaanis baay'ee ogguu adasaa tanaa ta'ee booda dhufee adasaa takamnaa ta'ee. Tanuma humna keetii gaafuma waraqaarraa hojii jirti. Tanuma siitti kaaya. Ogguu sii tolcha booda siifiin bilbila. Bilbila keenyaaf kennita. Akkasittiin yoo rabbi jee wanni sii tolcha. Bilbila keenyaaf kennita. Ogguun tolchee fixe. Akkasittiin yoo rabbi jee siifiin kan meeqatti bilbilu? 77. 77. 400. 400. 47. 47. 6. 6. 67. 67. Ayya, ogguun xumura booda siifiin bilbila, akkasii dhuftee fudhatta, maallaqa hanqa hafees fiddee dhufte. Akka Oromummaa fi si godhe. Galata. Tayyamanii guutuudhaa tayyamanii tun wal keessa gootiyeetiin. Laalaa, homaa abshir, siifiin tolcha waan ati. Oromummaa jettee nu qorte anis akka ajaa'ibaatti sirrii ija keetii wajjin wal qixaa si godha isiitu si taate. Na taate isiin. Laastikni siidhaa kun isiin. Jaba jaba hin sodaatin waan gama cabessaa hin qabdu tajarmalidha. Ati isaa talee isaa immoo daawwitiin ati argime muraayaa waliin ati argime laastik. Laastika feeta. Laastika jaba. Siisiin godha laastika. Mara koo qabdu laal jabduudha tun waa takka gama cabessaatis hin qabdu waan orijinaala laal ispishaala laal irratti maal fakkaatti. Sirri bareedu. Waan kana ta'eefuu waan ajaa'ibaati. Inshallah siifin tolcha. Ammaan nama baasu nama keenya baasu. Galatoo galatoo hedduu akkana laal namni akkana wal kaasuun ammallee nama biraa nama keenya kan barbaadu godha. Eenyu? Maal feetoo maaltu si fides? Maali mana keenya qonnaan hin jenne? Yooma isin jee mana keenya qotu? Guyyaa deegatti shaarara wal argine akkam naan jette? Obboleessi mee na dabri hin danda'u. Ay mana keenya qonnaan jettee dhufee maali gaa? Eenyu kottu sin jee sitti dubbadhe kottu sin jee. Yooma isin jee kottu? Egaa ati akkana taate yoo guyyaa ati madrasaa dhufte yoo ati ana bira dabalte ana atii fi abbaa keetiif obboleessa keessan Obboleessa kiyya anna. boo bakka takkattuu qotaa isinirraa hin dalaguu ta'a. Deemee obboleessa kiyya na dabri. Inumaa dhiira dhiira fuubboo taa'uu deema si buti. Ootu ni hanjamtii keessan dhufnaan ni hanjamuu eegaltisa. Ha? Yoo maal goote si nama maal Yoo goote? nan si dhiise laakiin siin agarsiisaa laakiin guyyaa madrasaa dhufte sana. Na sodaachiftee deemee obboleessa kiyya. Goote si. Wayii dubbatti egaa guyyaa karaa irratti argine. Ootu xiyyaana har'a mana isaanii dhufnaan maa olaanaa cufattee eegalte. Dhuftii madrasaa yoo nan irraan dalenne yoo nan dhiise laakiin ana. Kana naaf beekaa ol seentee jirtii illee. Ah, ayee yella yoo akkuma ati jettu kana si taate laakiin ta'e hin beekne. Intalti xiyya tokkoffaa baatee jira. Amma gammachuu. Alhamdulillah. Yaa Rabbii kee itti naaf fi gaa ni'maa naa kennite kana. Ee wallaahi. Maasha Allah nin gammachiisa waan isiin feetu hunda bitaaf. Waan isiin barbaaddu hunda. Jechuun laata akkanaati. Gurbaa kiyya kana fatanuma tanattiin dadhabeessa. Maal fatanaa akira walii bahaa oola. Intalti na boonsitee barba. Ani na boonsitee. Ani na boonsitee. Eenyu? Hayyee. Yaa Allah, ummaa barnaa inni bilbilaan fatanaa tokkoffaa baatee jira. Yaa intalatii, yaa intalatii, yaa intalatii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan lubbuun tee feetu hunda na gaafadhu. Hayyee ta'u. Abshir jee. Hayyee. Waan feetu siif hin bita. Telefoona gaafatti sanis siif hin bita. Har'a laal mana nyaataa bareedaa si keessatti wajjin nyaanna. Hayyee jee. Ta'u. Hayyee intalatii. Adi, Eh, maali jirta hoo? fatanaa jira. Haa, jabaadhu gaa laal obboleettiin tee tokkoffaa baate. Akka isiin na boonsitetti yoo na boonsu baate. Kan keessan jira. Fatanaa amata kanaa si laala. Dhageessa. Tapha dhiisi. Qaraatii tee sirri qarai. Dhageessa mun dhageessu. Eh? Siin baanaa bara. Kanaafuu jabaadhu. Yoo amata kana fatanaa tee argachuu baatte. Tokkoffaa bahuu baatte akka obboleettii teetii ani keessan jiru si hime. Haya. Fatanaa jettanii barumsi keessan hin dhumatu guyyuu qaraatuma oolla. Laylaa tiyya. Mee bishaan naa naqise karaa sanitti qaama kanaan dhiqadhee yaaneeti laaqana nyaanna gabbaaneeti. Hayyee hayyee siin itti siin naqeetiin jira kootu dhiqadhu. Shaamboo tokko osumaa kaa'ee waan wanni dhiqannu san. Shaamboo isa kaa'ee musa sagaraa jira. Laila sagaraa jira shaamboon. Ee. Saabunis ni jira amree. Ee sagaraa. Haati abdii tati aboo dhiyoota dhiyeenya kana waliin agarre. Mee aboon hin bilbilaati. Amma haati seenaa eessana yaadatte har'aadha seenaa bilbile. Halo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami haadhatiyya? Nagumaami? Uff. Haadha abdii maal taatee hafuura darbita? Ina dhiisa har'a waan ajaa'ibaa takka harkaan qabaa'u. Maal jedheetiin si hima mee afachu suutan siyaasaa? Maali wannummaan ajaa'ibaa tunta akkana si qabatte? Agaeleetii barga anumaatu intaluma tokko dhalee guddisetti dhiirti lafaa kaatee dhufteetuma kaa intalanii ajjeesna takkaan intalatee nuu kennitu malee jedhanii lafa dhiitanii beeyta. Ma dhaltee guddiftee asiin geesse gaanii ajjeefnaa wayii taate yaa haadha abdii. Mucayyoo gaa barnoota jirtu kannu wayii taate gaa. Anaa fi atu wal dhabna gaadha abdii kannitee mucayyoo tanaa barnoota sii fixattu karatti hin dhaabsisini. Adde gaa ajjeesuu wayii fittin dhiisa irraan jira ilmoo tiyya. Waanuma ajaa'ibaa dhageenye gaa. Ay dargaggeessi baranaa gaa waanuma fuudhu malee hin barbaadu waanuma fuudhu barbaada. Kan bakkuma baraniitti hin adeebi'anii adde ijoolleen zabanaa waa tartiiban qabduuti. Wayii ofitti dhiisaa miti ani ilmoo dhaleetiin guddise ittiin laffa'e. Ay abbaa fi obboleessi hon dhageenye quban qabanii isaan lachuutu. Miti obbolii abballeen irra jira ilmoo wayii itti dhiisaa miti egaa akkasi qabee hidhat darbe egaa obboleessi dhageennan inuu ni maraatee ubargaa maaliin siin je'ameen. Maraatee obboleessi ajjeesu malee gurbaa je'eeti gaa innillee harka namaa seene harka of balleesse je'eeti mucaa dirqii akkasii hulaa itti cufee mana dhorgeen siin je'a obboli. Saa dhiroo saahiba kiyya tokko telefoonni isaa hin bu'uuti. Maal ta'e dhiroo yaa akhi? Telefoonni isaatis hin bu'uuti. Mee ka'eetiin mana dhaqee ilaaluun qaba. Waan inni ta'e telefoonni isaatis hin bu'u waan inni ta'e hin beeku mana dhaqee ilaaluudhaan qaba deemee. Jala deemu eenyu maqaan? Eenyu boo? Akkam ooltan? Maali boona? Akkam? Maali maal taate telefoonni kee hin qabamu? Telefoonni torqii isaa telefoonni lachuu toonu kaa'ee taa'ee kottu. Sotaa egaa. Maali nama nagaan fakkaatu maal si ta'e fuulli ta'e? Aboo mee tafuulaa asuu itti buleessa. Waan ajaa'ibaan na qabate. Maali maaltu maaltu maal ta'e? Intalati taniin walumaan beeknaa jiruu baqaa tana keessa dhalee guddisee akkaan itti guddisee ni beekta saayiba kiyyaatti. Waan kana ta'eef tanumarraa hin dadhabee kun yaalloon asii hanjamaa isaan hanjaman kan biraa jirti yookaan intallan jeesnaa yookaan nu wajji deemii jaalan nu wajji fuudhii waan akkanaa dhageenya boo nuti gaa nuti keessaafuu gaa baadiyyaa dhalannee dhufne ni beekta. Lafuma bulluu waan ajaa'iba dhageenya. Bakkee amma isaan itti akkana godhan kun yoo kiyya mana barnootaan na fakkaata. Mana barnootaatti yoo mana ijoollee wajji baratanii bara. Kanuma wajji barataniitu yoo jaalala nan jaalanna ana siin ajjeesaa jeen. Ilaa mana ulaa mana ilaa mana kiyya ulaa dura dhufee hujaa. Waan ajaa'iba si ta'u an silaa arke guyyaa san niin nyaadha obboleessi faan silaa arge hin dhiisu silaa ni jeesa. Kun maal goota ba? Kun maal yakka jechuudha ba yakka jechuudha ba. Silaa umrii isaa miti yoo isaa yoo kiyya mata 12 13 hin geenye natti fatu. 13ffaa kun amma eegaltee isa. Xiqqoo dheerattee samii keessa ol kaannaan intaluma dubraa isaanii mucoo hanjamaa hanjamaa bara. Sunuu safuu waan isaa ajaa'ibsu yeroo tana amata kana fatanaa tokkoffaa baate isiin. Amma gaa. Qaxara cabsuu deeman qaxara isaan haa cabsu. Kun amma furmaata akkasii qaba. Meeqaa obboleessi. Maal jennaan akka gadaa Oromootis akka aadaa keenyatti nuti oggaa fuudhaa fi heerumnis heeraan raawwatama. Akkasi beeknu nuti. Akkasi. Kun amma kun gudeeddaadha jedhama. Gudeeddaa. Heera biyya teenyaa keessattis intalti takka amata 13 amata 18 gaditti gartee mirga isiidhaatiin fedhinnaa isiidhaatiin malatti heerumuun yakka. Kanaafuu dhaabbata daa'immanii fi. Dubartii qofarraa dalaguutu intarsoos jedhanii achi dheeteetuma to'annaa yeroo oolchite. Karaa gabaabaa akkanaaf akkas hin jeetu. Jetteere. Kana karaan gabaabaan isin intarsoos dhayxeetuma dhayxee itti himtaa hoggasuma isaan tarkaanfii irra fudhatan poolisiidhaan. Hidhi jetta. Barkun yakkaa barkun gudeetti lama. Ilaa mana dhufan hin jenne. Aboo waan bareedaa naa himti. Ammoo tana dhibde waan biraa osoo hin ta'in ilmi namaa tokko akkuma intaluma namaa ta abbaan dhalee guddisee dila rooroo kana irra oofaa hedduu na ajaa'ibse yoo ulii mana barnootaa dhufte siin ajjeesa jeen taa akka jeeme qabiinaa taa intala. Ta lamataa abbaa keetii fi obboleessa keessan illee yoo fidde ittiin idaa jeen. Waan ajaa'ibaatiin bara haadhaan na himee ani fiifuu akkanattiin gochuu jira. Kan akka hijetti amma kun fuudhaafis waan deemu waan biraatiif deemu malee kun to'annaa poolisii jala ooluu qabu. Aboo dhugaa naan Yoo akkana jette namni hundinuu ilmaan qaba maatii akkamiif gabbaasee barsiifata. Battalumaan ulii yoo gaa'ulii mee dhala keessaafuu ka dubra dhale mee akkam haa ta'u jetteeti. Tanaas hin jechu jira bar harmallaa du'an keessa intalfii keessa bulti anis intala ilmoo dhalaatiin manaa qaba. Dubartiin teenya barachuu qabdi. Daa'imni shamarran amma lafaa ol ka'u barachuu qabu. Sirri. Barachuu qabu. Yoo ilmoon tiksii baatee nagaa sii barattee mana siin galle kana kun yakka jedhamu malee kana intarsoos ta'inee to'annaa poolisii yeroo oolchuu qabna waan lafa dhiisanii. Sirriin jee sirriidha mee roga mee tiimaa Kan keessa. tanamaatti illee akka gartee fakkeenya ta'u akka tanamaatti illee nagaan baatee galtu gartee miti kun godhamuu qaba godhamuu qaba. Kun aadaa keenyaatiin takkaan dhageenya kun. Tiimaa keessa malee afaan gaadhu siin jennu. Lakki amma jimaa beektaa isollee har'a isumaan argaa jeetiin dhufee beektaa. Tanaan na jira bara tanaafis qabu jedha. Jimaa maaliin qabana keessa kuchiiftee bara ammaa. Bakka sirraa itti hafuun qabu wanni na dhibde tanuma atillee furmaata na fidde rabbi furmaata sitti. Ammoo baraan dura maaliin jedhe badda achitti dhaqeetiin harkuma kiyya saniinuu arabaan jedhe. Lakki harka keetiinis yakka raawwatin biitti mootummaa qabdii miti dhalti ijoollee dhiiraa hoggaa gaafa keenyaa kan guddannee lafaaf geenye goofareedha filan. Ta'ammaan tanaa rifeensa goflee goote kofoo asirraa qofte. Kanaafaa silaa rabbi sila siise. Waan bakka Isa harkeen beeku footoo isaatiin arge. Odaa boo agarteeni oduma keenya kana. Odaarraa uumamee malee hin jettu rifeensi Odoo isaa odaarraa uumame jettu wanta naan jettu goflee mukaa bishingaadha. Goflee muka bishingaa. Rifeensi isaa hanga gurbaan tokko saayiba kee tokko illee ni jira. Kana goflee ati jette sana duubatti mee itti bilbileetiin. الو ايوه عبد العزيز كيف حالك؟ كيف اخي؟ خدمات يا اخي الله يرضى عليك واحد يا اخي المدرسه التي تدرس بنتي يعذبها كل يوم يوقف لها في الشارع ويفعل لها مشاكل كل يوم كل يوم يقول له لو ما تحبني شاقتلك وشاقتل ابوك وشاقتل اخوك. انا استغربت قلت له ما هو هذا؟ ايش من ناس؟ والله انا قلت له اروح له عند المدرسه واقطع راسه، بس واحد صاحبي جاء عندي واهلي يقولوا لي ينصحوني يقولوا لي انت لا تدخلش المشاكل ولا تعمل المشاكل، كلم الدوله والبلاد معها الدوله، خلي تتصرف الدوله. وانا علشان كذا اتصلت لك يا فندم. شكرا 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 شكرا. انا داري فوق راسي يا اخي والله. ولا يهمك ولا يهمك ولا يهمك يا اخي. حاضر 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 حاضر. شادي لك اسمه ان شاء الله. شاسل البنت اسمه وارسل لك صورته. معي صورة حقه الان. تليفون حق البنت رسلت لي، شارسل لك انا صورته وباسمه، وانا اشتي تأديب الولد. ايوه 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 تحبسه، لا تضربوش ولا تعملوش ولا تعمل حاجه، شله احبسه خليه يجوا اهله بعدين نتفاهم انا واهله. تمام يلا حبيبي الله يحفظك.